Tikseen koo naan dagatu, abbaan koo naan irraanfatu, maallaqa gaddisiisa, abbaan koo naaf yaada. Maallaqa gaddisiisa, uumaan koo naaf yaada. Tikseen koo naan dagatu, abbaan koo naan irraanfatu, maallaqa gaddisiisa, abbaan koo naaf yaada. Maallaqa gaddisiisa, uumaan koo naaf yaada. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon ni amannaa. Ameen. Kabajamtoota jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, ijoollee haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maaramii, jaallattoota ergamoota qulqulloota toloota raajota Waaqayyoo, maqaa Waaqayyootiin nagaa Waaqayyoo isa ulfaataa nagaan isiniin jedha. Akkam jirtu? Akkam turtanii? Akkam sa'aatii kana geessanii? Amiin. Galatoomuun amala waaqummaa isaa kan ta'e maqaan Waaqa keenyaa yeroo hundumaa kan galatoomee fi kan ulfaatee ol ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Amiin. Maqaa isaa waammannee maqaa ishee kan biraan gannee biraa gannee kan hin beekne, yoo biraa ganne kan nuuf hin taane, qulqulleettiin qulqullootaa, giiftiin haati gooftaa, haati saba hundumaa, abdiin cubbamootaa, gonfoon qulqullootaa, waadaan fannoo jalaa, maqaan ishee yeroo hundumayyuu uumadhaa gaditti uumamtoota olitti kan galatoomee fi kan ulfaate ol ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Amiin. Ergamoota qulqulloota toloota raajota Waaqayyoo akka kennaa fi aboo Waaqayyo isaaniif laatetti maqaan isaanii yeroo hundumayyuu kan galatoome kan ulfaate ol ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Amiin. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota koo, sagaleen kun yeroo jalqabaatiif kan isin bira ga'u subscribe gochuutiin maatii akkanaaf taatan, warroonni maatii naaf taatanii yeroo hundumayyuu na cinaa dhaabattanii na jajjabeessitan guddaa galatoomaa, jajjabinni keessan yeroo hundumayyuu na biraa hin hafin jecha, har'a immoo barreeffama gabaabduu kanan dubbiserraa barreeffama gabaabduu fi ergaa guddaa qabdu qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Haga xumura barreeffama kiyyaatti akkana wajjin hin turtan kabajaanan isin gaafadha. Kallattumaan gara barreeffamaatti ceena. Egaa abbaa fi intalli yeroo waliin haasa'an ilaalla jechuudha. Abbaanii fi intalli kun maal wajjin haasa'u? Maalidha ergaan inni qabu jennee hundumti keenya iyyuu yeroo dhaggeeffannu ergaa inni qabu sirriitti gadi fageenyaan yaalaallu nu fayyada waan ta'eef jechaadha. Kallattumaan gara ergaatti, gara barreeffamaatti. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon. Amiin. Abbaan intalli isaa bilbila tachii haaraa bittee yeroo argu akkana jedhee gaafii ishee gaafate. Bilbilicha yeroo bittu dursa maal goote jedhee gaafate. Intallis dursa kanan godhe iskiriinii isaa akka hin hubamneen haguugsise yookaan istiikarii itti goosise jetteen. Abbaanis akka kana gootuuf namni si dirqamsiise jira jedhee gaafate. Intallis lakki abbaa koo, hin jiru jetteen. Abbaanis meeshaa warshaan oomishee akka tuffachuu hin ta'u garuu jedheen. Intallis lakki abbaa koo, inumaayyuu kan gorfamu akka haguugsisuu qabnuudha jetteen. Abbaanis kan haguugsisteef garuu Wanta fokkisuufi moo wanta gatiin isaa rakasa yookaan gadi bu'aa ta'eefi jedheen. Intallis osuma jennu abbaa garuu kanan haguugsiseef akka hin miidhamnee fi yeroo dheeraa akka itti fayyadamuufi jetteen. Abbaanis yeroo haguugsistu bareedina isaa hin hir'isne jedhee gaafate. Intallis kan duraa caala inumaayyuu ni dabale. Dabalataanis akka hin miidhamne naaf eega jetteen. Abbaanis ija abbummaan ishee ilaalee gaafii tokko osoon si gaafadhee jedheen. Intallis maarree abbaa koo na gaafadhu rakkoon qabu jetteen. Innis bilbila kee kana caalaa qaama kee yookaan nafa kee akka naaf haguugdu tole naaf jettaa jedhee gaafate. Yeroo hundumaa Waaqayyo abbaan keenya namoota irra bulee nu gaafata. Wantoota baay'eedhaan akka ofiin of haguugnu nu gaafata. Warreen hubannu yoo jiraanne macaafa qulqulluun akkana nuun jedha. Warri dubartootaa immoo amala isaanii agarsiisanii mataa tolfachuutiin warqeef calleedhaan naqachuutiin uffata gatii jabeessa uffachuutiin uffata gatii jabeessa uffachuutiin keessa ba'uudhaan of kuuluutiin utuu hin taane uffata qajeelaa fakkaatu akka ta'utti uffachuudhaan maal nama maal naan jedhu maal naan jedhuudhaan of qabuudhaan haa ta'u. Tokkoffaa Ximitiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 9. Egaa kabajamtoota hordoftootaa maatii koo kan taatan hundumti keessaniyyuu barreeffamni kiyya har'aa asirratti xumura. Waan gaarii akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Galanni abbaaf, galanni ilmaaf, galanni hafuura qulqulluuf bara hanga baraatti haa ta'u. Ameen. Kunoo mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Wangeelatti amanaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 2. Mootummaan Waaqaa Dhiyaateera qalbii jijjiiradha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiiradha. Cubbuu keessaniif gaabbii qabaadha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiiradha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiiradha. Cubbuu keessaniif gaabbii qabaadha. Inni nu waameera lubbuusaa dabarsee lapheen keenya maaliif addunyaan goyyomsee maaloo bu'aan buusu jireenya lafarraa qalbii ajijjiirrannu guyyaan noomaa jira. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiiradha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiiradha. Cubbuu keessaniif gaabbii qabaadha. Lafti dukkanaa'e aduun yemmuu dhi'oo ganamnis bari'e gaafa galgalaa'oo irra taama bulaa barri nuti. qabnu galaa lubbuu keenya maaloo haa qabaannu. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Cubbuu keessaniif gaabbee qabadha. Biyyi dhaala keenya addunyaarra miti yeroo dhumaaf malee darabaa jirraate yommuu baqee badu biyyi lafa kune eessuma laataree iddoon boqotaane mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Cubbuu keessaniif gaabbee qabadha. Fooniif dhiiga gooftaa yoo fudhanne malee jiraachuu hin dandeenyu mootummaa saadaallee. Kottaa nyaadhaa jedhe yeroo hundaa waama qarshii nuun gaafatu akka nyaata nama. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Cubbuu keessaniif gaabbee qabadha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Mootummaan Waaqaa dhiyaateera qalbii jijjiirradha. Cubbuu keessaniif gaabbee qabadha. Galanni Abbaaf, galanni Ilmaaf, galanni Hafuura Qulqulluuf baraan gabaraatti haa ta'u. Amiin.